Akkam jirtu dhaggeeffattoota fi daawwattoota sagantaa keenyaa. Kun sagantaa barnoota fayyaa hospitaala Hunda Galeessa Addaa Yuunivarsiitii Salaalee irraa isin darbu yoo ta'u, ani Dr. Caalaa Malkaan jedhama. Ispeeshaalistii daa'immanii fi ijoolleeti. Sagantaan barnoota keenyaa irraa neonatal jaawundisii yookiin bicina daa'imman kichuu keessaa daa'imman umurii tokko gadi irratti mul'atudha. Mata duree kana irratti kan ilaallu bicinni daa'imman kichuu kun maali kan jedhuu fi gosoota bicinaa akkasumas sababoota bicina kana fidan, mallattoolee bicina kanneenii, xaxaawwan bicinni kun fidu, akkasumas wallaansa bicina kanaa fi maloota ittisa isaa dhumarratti prevention mechanism isaa kan waliin ilaallu ta'a. Kana jechuudhaan neonatal jaawundisii jechuun bicina daa'imman kichuu irratti mul'atu yoo ta'u, kunis umurii kamittuu kan mul'atu ta'ullee daa'imman kichuu umurii isaanii yoo ji'a tokko gadi ta'an irratti baay'inaan kan mul'atudha. Sababni isaas tokko daa'imman kichuun kun dhiigni isaanii dafee dafee waan caccabuuf half life'n dhiiga isaanii baay'ee xiqqaadha. Akkasumas baay'inni dhiiga isaaniitis kan nama guddaa waliin wal bira qabamee olaannu baay'ee guddaa waan ta'eef, dabalataan tiruun qaama isaanii dhiiga caccabe kana baasus baay'ee kichuu waan ta'eef, sababoota kanneen sadeeniif daa'imman ji'a tokkoon gadi ta'an irratti bicinni qaamaa daa'immanii kun baay'ee beekamaadha. Kanaaf har'a kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Akkasumas bicinoonni kun gosoota adda addaa qaba. Kanneen keessaa bicina isa sirrii yookaan normal physiologic jaawundis kan jennuu fi pathologic jaawundis kan jennudha. Physiologic jaawundisiin kun sababoota amma jennisaniif sababoota dhiigni daa'imanii dafee dafee waan caccabuuf tiruun daa'imanii kichuu waan ta'eef normal physiologic jaawundis kan jennu kun inni mul'ata jechuudha daa'ima irratti. Kanneen fiizoologii yookiin noormaalii jaawundisii ta'uu fi paatoloogii jaawundisii yookiin isa sirrii hin taane jaawundisii isa sirrii hin taane kana wantoonni ittiin adda baasnu tokkoffaa yeroo inni itti uumamudha. Lammaffaa immoo baay'inni qaama keessatti mul'achuu jaawundisii kanaa yookiin bicina kanaa gargar godha. Inni biraa turtii isaati. Turtiin isaatirree kan noormaal fiizoologii fi paatoloojiin kun gargaridha. Yeroo baay'ee paatoloojii yookiin bicina sirrii kan hin taane sun kan mul'atu daa'imni takka dhalattee sa'aatii 24 keessattidha. Akkasumas daa'imni takka dhalattee torban tokkoon booda akkas mul'achuu danda'a. Bicinni sirrii kun yeroo baay'ee bicina isa sirrii hin taane kana adda baasuudhaanidha. Yoo bicinni isa sirrii hin taane yookiin paatoloogii jaawundisii jedhamu kun hin jiru ta'e taa'imni yookiin yeroo inni itti mul'ate keessaa'uu guyyaa lamaan booda guyyaa 3 haga guyyaa 7 gidduutti kan mul'atu yoo ta'e bicinni sun bicina isa sirriidha jechuudha. Keessaa'uu yeroo torban tokkoon booda yookiin guyyaa 7 booda hin bada jechuudha bicinni isa sirriin kun. Garuu bicinni isa sirrii hin taane yookiin paatoloojii kan jennu sun tokkoffaa dafeeti kan inni mul'atu sa'aatii 24 keessattidha. Akkasumas hammi isaatirree baay'ee guddaadha. Hammi isaatirree baay'ee guddaadha. Dafeetirree baduu haga torbee lama otirree turuu ni danda'a. Bifa kanaan fiiziyoolojii jaawundisii fi paatoloojii isaa kana haala kanaan adda baasuu qabna jechuudha. Akkuma dura jedhe paatoloojii yookiin abnormaal kan ta'e sun sa'aatii 24 dura mul'ata yookiin immoo torban tokkoon booda fa'aa torban lamaan booda fa'aa itti fufuu danda'a. Inni sirrii sun garuu kan inni mul'atu jalqaba guyyaa lamaan boodadha. Haga torban tokko hin tura. San booda hammi dhiiga keessa jirutirree hin xiqqaata jechuudha. Kanaaf wantoonni waan kana fidan maali kan jedhu lammaffaan sababoonni waan kana fidan tokkoffaa gosumni dhiigaa haadha fi daa'immanii kan wal nyaatu yookiin bileen incompatibility kan jennudha. Dhiigni isaanii yoo wal fakkaanne wal nyaata jechuudha. Dhiigni daa'immanii fi dhiigni haadhaa sun yoo wal nyaate keessaa'uu dafeetoo keessaa'uu jaawundisiin yookiin bicinni sa'aatii 24 keessatti uumamu kun yeroo baay'ee kan mul'atu sababa kanaaf ta'uu danda'a jechuudha. Sababa dhiigni haadha fi dhiigni daa'immanii wal fakkaachuu dhabuudhaan. Inni biraa immoo infekshinii ta'uu danda'a. Inni biraa keessaa'uu yeroo daa'imni takka dhalattu qaamni meeshaa adda addaa akka fayyadamu yoo ta'e daa'ima san deessuudhaaf
meeshaa kana yoo kan fayyadamu ta'e hiddi dhiigaa daa'immanii mataarraa dhiigaa keessaa gara alaatti yaa'ee istiraavaasishin kan jennu sana yookaan sababa sana illee dhufuu danda'a. Keessawwan immoo yeroo baay'ee kan mul'atu daa'ima takka dafneetu harma akkuma isheen dhalattee yoo sirnu yoo ta'e harmi ishee gaa yoo hin taane kunillee rakkoo bicinaa kana fiduu danda'a jechuudha. Sababoonni adda addaa baay'een jiru garuu baay'eetti kan ittiin beekaman isa kanneen jechuudha. Kanaaf kan hubannee daa'imni takka dhalattee gara manaatti illee kan galtu yoo taate maatiin keenya akkuma waan kana irratti yoo arge bicina qaamaa kana yoo irratti arge bicinni kun yeroo baay'ee mallattoon isaa immoo irraa gadeedha yeroo baay'ee fuularraa ka'a gara garaa deema yoo baay'ee guddaa ta'e immoo aga gaarii miilatti illee deemuu danda'a jechuudha. Dura garuu ija irratti fa'aa arguu dandeenya gogaa irratti arguu dandeenya daa'ima irratti yoo kanneen agarre dafneetoo maatiin keenya gara hospitaala yookiin buufata fayyaa tokkotti geessinee ilaalchisuu qabna jechuudha. Kunis rakkoo guddaa qaba yookiin xaxaawwan baay'ee qaba haala guddina daa'imanii irratti intellectual disability ta'uu danda'a developmental delay yookiin haala guddina daa'imanii sun haala yaaduu daa'imanii dhageettii daa'imanii ilaalcha daa'imanii irree baay'ee rakkootti fiduu waan danda'uuf kanneen xaxaawwan yeroo dheeraa fi yeroo gaafataree waan qabuuf keessawuu sammuu keenya irratti rakkoo guddaa waan qabuuf bicinni kun hawaasni keenya kan hubatee daa'ima keenya irratti yoo waan akkana arge dafee gara mana yaalaatti geeffamuu qaba jechuudha. Dhukkubni kun yaalamuu danda'a kan jedhudha. Yaalamuu danda'a yaala hin qaba yaalli isaa gosa qaba baay'ina yookiin baay'ina yeroo baay'ee bicina kan akka ittiin mala laaboraatoorii adda addaatti ilaaluu dandeenya. Laaboraatoorii kunis bilirubiin teest kan jedhamu jira. Bilirubiin teestiin kun tootaalii yookiin indaayirekti kan jedhamu jira. Isa laallee maloota wal'aansa isaa murteessuu dandeenya jechuudha. Maloonni wal'aansa isaa filannoowwan qaba. Foototeraapii kan jennu jira jechuun cararaan akkasumas immoo wal'aansi cara kanaan hin to'atamu ta'e dhiiga daa'immanii yookiin dabili bilees cheenji kan jedhamu jira. Dabili cheenji kanaanis dhiiga daa'immanii irraa waraabaa dhiiga haaramuu kennaa fi bifa kanaan wal'aansa gochuuf hin danda'ama jechuudha. Walumaa galatti wal'aansa hin qaba. Wal'aansi gosa kana lamaanii kana hubannee daa'ima keenya irratti waan akkasii gaafa agarru yaala qabaachuu isaa hubannee gara dhaabbata fayyaatti fudhannee daa'ima keenya ilaalchisuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Walumaa galatti waan kana ittisuun hin danda'ama kan jedhudha kan biraa. Ittisuun hin danda'ama sababoonni waan kana fidani rakkoon dhiiga daa'immanii fi haadha gidduu jira yoo ta'e kanammoo haati ulfaata akka gaafa ulfoofte irraa jalqabdee ANC filawaapi kan jedhu san itti fufuu qabdi. Achirratti gosa dhiiga ishii baruu qabdi. Gosni dhiiga abbaa warraatti illee baramuu qaba. Yoo gosti abbaa warraatii fi dhiiga abbaa warraatii fi kan haadha gargar ta'e keessawuu RH negatiif kan jennu jira. Haati takka dhiigni ishii RH negatiif yoo jedhamte abbaan immoo RH positiif yoo ta'e qorichi kennamu jira. Haati takka ulfooftee gaafa torbee 28 yookiin ji'a 7ffaa irraa kaasee qorichi kennamu jira. Bifa kanaan bicina kana kan sababa dhiiga haadhatii fi abbaa warraatiin yookiin daa'imni abbaa isheetii irraa argattuun dhufu kana ittisuu hin danda'ama jechuudha qoricha yeroo ulfaa kennuudhaan. Akkasumas yommuu inni rakkoo dhiigaa ta'uu baatee fakkeenyaaf rakkoo infekshinii kan ta'uu ta'e infekshinii san wal'aansa yookiin qoricha gochuudhaan ittisuu hin danda'ama. Inni biraa fi baay'ee murteessaa ta'e immoo daa'imni takka dhalattee dafanii harma hoosisuu. Daa'imni takka akkuma dhalattee dafanii sa'a tokko keessatti harma hoosisuu. Hoosisuu qofa osoo hin taane harma gahaa argachaa jirti kan jedhamu sanirra ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif jennaan ittisuudhaaf wantoonni kun baay'ee murteessadha. Inni biraa maaltu haasa fide kan jedhurree wantoonni adda addaa jira. Wantoonni sanyiidhaan genetics disorderiin adda addaa fiduu danda'a. Kanneen irraa beekuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf ittisuudhaaf waan san ka'umsa waan sanii sababa waan sanii baruun baay'ee murteessaa waan ta'eef bicinni qaama daa'immanii kichuu kun wal'aansa qabaachuu isaas hubannee hawaasni keenya akkuma mallattoo irratti argeen keessoo bicina kana akkuma argeen gara dhaabbata fayyaatti geessee wal'aanama qabdu isin hubachiisuu barbaanna. Barnoota fayyaa keenya darbaa ture asirratti kan goolamu ta'a.
odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf sarara bilbilaa bilisaa 9824 nu argachuu ni dandeessu. Haga sagantaa barnoota fayyaa biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaa.